خبجانا مماد ابني بروم سدو امني بيا اري امني واللهم بلي سيني مرقك نقافني دوبتنا مع الجنة نما قلال لمني خبجانا مماد ابني بروم سدو امني بيا اري امني واللهم بلي سيني مرقك نقافني دوبتنا مع الجنة نما قلال لمني خبجانا مماد ابني بروم سدو امني بيا اري امني واللهم بلي سيني مرقك نقافني دوبتنا مع الجنة نما قلال لمني خبجانا مماد ابني بروم سدو امني بيا اري امني واللهم بلي سيني مرقك نقافني ni ba ko do bi ak mala kena dan ni sadia ka wende su ka sita deru to ko fa ke su ma kena bon samo bi e so ti porta sina ada romo hetu ga na ko ratu na ak ka wende sa daga na o ko bo samo ta do na abba kasim to ka mo abba sa ti na ko na ko to she abdurrahim do do ka ko bi sa Bakti Romia, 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 Rom
jadi awal terjadi namun bantuannya awal terhadapkan atau lagi jual terhadapkan nanti kedawahnya pun boleh siapkan boleh abisan boleh perubahan dua hari nanti kedawah kasur sakit sahabat sahabat itu rumah yang berjaya jualan pinjaman awal terjadi akau ini boleh ni apa bahasa ni sekarang kita perempuan kita tu pun lewat kita jangan singgoda singgoda Amma mu'atis akhjum
ගැටෝ මොක්ති මාර්කේ සැකජු කොටි ගුණා තින්න ගමදීන තින් මාර්කේ සැකජු දැතරන් තින්න ගමදීන තින් මාර්කේ සැකජු ආවර්තන ඉසිනි හනා පොඩි ඔලාන් තින් සොරජරන් බක්කහන යරෝසානි තතනි වාසි වාසනි අසින් අදමුතුන් හගම් තින් කුල් කරේ පගින්න බබ්බාචාතදේ වාතුසු කනා එරා බරතුන් කෝද කච්චුන් අකෝරෝ තිල්ලයක ගරේ අකෝරෝ බාති තිල්ලේ දිනන්දේ නානෝ කේන පුදි සුභි මාර්ගව කව සිනිය සුදේමනි යරෝකේසන් සිංජරා කුරතු අසිති වර අගමනි එන්දි අහිති කන්දුව අගමනි ප්‍රදර්ශි බාන්තිකර්තා ඕමියා කන්තාන් ඔබලෙවේ අස්සෝ සම් දිටුකාරි ඔබලෙවේ අස්සෝ වල ගාන මුත්‍යන් සින්ජනා එසන්තු බයි ප්‍රදර්ශි ඔබිතා ප්‍රදර්ශි කතා ඔබ අහමද් හසන් වයි බාන්ති වි කොල්කොල බාන්ති බාන්තිකර්තා කුද්දිසුරන් දාරවත් කොජදනි ඔබ අහමද් හසන් අදිනු බය ගන්න මුදන් ඉන්නා එසන්තු වයි ටෙක්නොලොජි බාන්ති කුලී දමා ටෙක්නොලොජි විය කරාන් තෙස්සති අක්කෝ විය කරා දල ගමුති අකම කුද්දිසුරන්දා ඔතේ ගුණා තින්න හුන්ත තෙස්සෙලේ අදකෙහි දින දින මුද කෙන්න ලිඛිත පාඨ සුචනුනි ජීවරා කපෙන් සිස්ටර් ඉම්ප්‍රූව්මන්ට් එරගච්චි යෝගේරා කොහොදදනි ඔබ අමාන් සමීර් අත්යෝ ඔබමාන් පකරක අපුතනි සංකේතකති බියගේසත් අකු බිය කරත් දරගමු ලිඛිත විපාදද්දා කව ලිඛිත විපාමන්ති කරා අමන්ති හයමු අමන්ති හිතුන්නේ ලිඛිතේ කරනමන් කේසලි සංකේසත්ති රෝබා සවාන ජෙදු දාවිදා කචිලේ සිනිලේ විසුතියමු කරා විබ අමන්සි acceptable it is acceptable once a likhi akasida kami kenwa kadan dani ratile isi hisu atta kamu kana ani bakake sabu e bagaraga kutan sani jada ulu bako mtiye kara sadanta sani ditti dabara yo kanati obo dribi atwa asmani aka san semana rangona aka sa bolo kadan ಕೇಸ ಬಗನಗಾ ಮಲಕಿದೆ ಬಗನಗಾ ನೋಯ್ದನಿ ಬಗನಗನ ಬಗನಗಾದಿ ಕರದಾಸ್ರೆ ಯರೋಕೇಸನ್ ಯರೋಜಿ ಯರೋತಿನ್ ಮಾತೋಜಿ ನಿಜರಾತನ್ ಯರೋತಿನ್ දරගාව සෙන්ති දරග වලුන් ඉම්බකේඥා ඉම්මරෝමෝති වයි හේඥාන්තර කිතයි වාමිචරෝගවර සිනිදර්පේ අසිතකරන්ති මිලකරි වරගෝපේතනි මගා බාන්තුනිගතාව යති මගා මුතුත බාන්තුනිගතාව යති මගාව දරෝමෝති කළතෝමා ඉරාදේ කිමතරා වන්නි තාතව වත්පන්නේ වන් සනිරත මයන සොකෝ සේනා බාතිකන අදලේ අවස්නි බම්බම්කි මදෝ වාතේ සේනා සාරකවර සලමදා දිනති උම්මත දෙවියගේ සිදු ඉනගේ කරා සතිසංකාරය ශක්තිය මාර්ගකට මාර්ගකට යන
maradane kajen sabra pakeji hawas diaspora alegus bangin terjadi akan yang kedua papai wan dan papai wan saya kenal dia sebagai bayar itu wan bagi era ini wan dimatu dan wan dimatu wan dan usu tak berus taruh semua jiran Kompeten dan kawan dengan. Wai banki warga akan kompetitif bank kajian seran. Manfaatkan kerana kalau cara kerja itu nufik, adanya rat bangkit wajah rumah, mutan adanya man wajah dan bangkit atau profesi apa tu, warna tu ko kasih sinu bangkit begitu, warna tu ko sini kasih cara kerja kerja, begini. Adanya rat kesemut tu 19 century. Yeroo jabana industrialization san keessatti addunyaan hawaasni dinagdee dhangala'aa keessumattuu qotee bulaa hawaasni baadiyyaa keessa jiru addunyaa irratti tajaajila baankii argachuun rakkoo waan tureef hawaasni hiyyeessi walitti gurmaa'ee wal duukaa dhaabbatee baankii isaanii irratti dhaabbatu addunyaa irratti sochiin kun gaggeeffamaa ture. Magaalaa keessattis ta'ee baadiyyaa keessatti namni waan xiqqaa hojjetu baankii seenuun illee baay'ee rakkisaa ture. Biyya keenya qofaa miti seenaa addunyaa baankii seenanii baankiitti fayyadamu tajaajila baankii irraa argachuun hawaasni addunyaatis akka akkuma saniin waan turaniif hawaasni gadi aanu yoo wanta xiqqoo walitti gurmeessee deemee baankii dhaabbatee of tajaajiluu danda'a jedhamee marii gaggeessame. Kanaan alas liqii argachuudhaaf wabii qabsiisuun nama liqii kafala jedhamee beekamu yookaan akka keessan kireeditoonnis nama sirriitti beekamu jalattis san caalaa ammallee baay'atee gara hojjetaatti illee dhufee namni asitti beekama. Addunyaan dura kana turre rakkoo ture. Kanarraan alas namoonni adda addaa uummata gadi aanu waan karaa informaal manii leendarii karaa adda addaatiin waan adda addaa miidhaan irraa gahaa waan turaniif baankii mataa isaanii dhaabbachuun dirqama ture. Waggaa 200 dura Jarmanitti baankiin waldaa kan dura dhaabbate. Jarmanitti baankiin waldaa dhaabbatee achirraa Nordic countries gara jedhamutti gara North Europe, Asia of course bara 1943 Keeniyaan illee Afrikaa keessatti baankii waldaa dhaabbataan beekamu jechuudha. Kanaaf baankolii addunyaa kun wanti isaan ittiin beekamu jiru wanti isaan ittiin beekamu caasan ittiin of bulchan meembarshippiidha. Meembarshipp waan meembar waan voot the most democratic approach waan meembar waan voot akka kampaanii kaanii sheerii qabaniin godhoo ta'an waan meembar waan voot akkasitti bulu. Customer interest first yookaan immoo waa'ee miseensaa waa'ee uummataa first ta'aa dursa jechuudha. Kaapitaala xixiqqoodhaan walitti dhufu kaapitaala xixiqqoo mobilaayizii godhu profit as a necessary condition
bukan lemat kandus hawasuma kinabdi budin hawasa ras wajah juga kamera business insan tinho kita ini retail based mass based mass based tani kita iya itu berapa lama turba berapa lama sertif yo financial crisis kunausan bankoli mohduman dunia biharapu sungguhnya berau singgur bantu organisasi banki islamik finance banki islamik hanya dalam wajah juga dunia bankoli warga Jerman keset diesel bank hanya dalam wajah saya terang kooperasi bank Jerman kami ini kami lihat le over 1.6 trillion euro garu bank keset mohduman Jerman berau singgur har anle bua buse hoje chade dojba belas gode godame de grame har anle los nebe dizatba the central cooperative bank of germany the largest the second largest bank in germany next to dojba by the same token rabobank in netherland akata sentiu la bankoli adunya rabbe kama kesa bujuda Walaupun agak berkenya tuhkan, risk insan yang distribusi wakaf mass based support corporate sih kalau agak jarak kami mita ni juga cuma ti mita naga bankoli corporate kita undang menjadi mita kan bankoli dia salah tu undang menjadi mita kasi adunya kelirang kenya juga. Karena alas demi bagi kawan-kawan kami bebu bayar mata dia sekali-sekali boleh jadi sudah demi bagi kawan sudah sampai kemari. Kami yang kenyang itu punya biaya kenyang hasil hawas ni terjadi lah bangki hujan ni hat alaikan fayadam ahok baka baka tiada yang masih dilihat agama hukum akan adil wajar begitu hukum ini fayadam hukum ini kerana ti hawas ni hari oleh sebab ini bisnes ini hujan tu dah. Jadi kalau kita mahu gafak kita nama lagi gafak mita nak jadi nama lagi kanitin boleh jalan ni boleh bergerak ni. Kerana awas ni di negeri keset cara kata kuli akta kerennya awas ni di lalaman berjat. Kerana kami kuli mahu untuk kegawaan jadi ni boleh kanas budget sudah his wang budget wang berbaru. Kerajaan lalu berbaju sahaja nama banki wanda abajun berbaju. Kesemua tu otai bulan dahaju ye suman dahanan yo hari berbaju rapu wantai. Diman disupply gabis likifi kerajaan kita wang buta wantai gagawan dan denif. Sana alatis bankoli euro sanjuran ini. Bangkulin kat umfah tak ek hamu thumma thumma tak iya segerbar atau bula segerbar kuat tak. Kesemua tu jas wahai bangki karena ia demi yang kebangki kon apa sebulan bulan di sini tengah berpisah. Yunani bula Romania amma budara kubat dolar million negara syarikat mana kita lah bukan ekspor tu baru. Eurosen hari gahate. Beri kuma tokofi, beri kuma ibat tokofi, kuma asalnya mengapa deh? Bangki negara negara gajundan deh ni, awal negara gajundan deh ni, dasar negara gajundan deh ni, abisnya negara gajundan deh ni, orang orang negara gajundan deh ni, rosak. Jas arah ini, malah pati ulama ti kami bangki kenyat akan bangki mata malah tabung dan deh kenyataan yang sangat serak deh tu. Kerana awak tidak dianu, usaha nurut ini dan awak, usaha nurut saintis bagi awak dan awak dah hebat, usaha nurut ini banyak berlufi. Kesemua tak mendapat kasihanet, wajib informal ini kesukut, hari silik esok, hari dan lewat waktu bulan beda, dan ini kesi, bukan yo minanggo, minang akan dasar terbaru,
bunni yoga buna kadansa daga aju san kobanti buna hunde na le ra aju yo ganna kana ansibas buna hunde shan na kin diye na me morata ke set dalla ta ke set buna le ra aju haka smara de bai kana ra ame kuni mi da mata ga ru hibuf imma no fisa to gurmese wajjachu barbadisa de na me ta ya ta me aju karena kami bangkit akan apa tu? Buat kami, ya, itu bangkit apa tu? Ser biji sengkai sejus, ser le cooperative flow akan berarti kasih sah, like misses. Toko, voti toko kaba, democratic approach dema, saya sendiri dia muda, saya tinggi kesan, dia kaya kesan juga. Had alen juga, ada had alen tu re. Udah pun juru, kalau mau kesan, saya lihat abang, betul lah boleh jadi conventional bank ki ada dia kadeh, kata dia juru. Jadi bangkitnya akan apa tu? Kita yang sekarang, namun baik view tu asyik sah. Namun baik, esh. Bohai ni gawe luwe jadamu. Namun bangkit ni roh dah sabunan lah. Sabunan akan bohai ni gawe. Roh bukan asyik sah, mata akan efektif. Roh bukan. Yeru rafti filem ini banyak dino jeda, dalam komiti. Yeru lupa nak yang segera lupa yang segera apa tadi. Nama ofisnya ni projector. Har alih sabun orang mo. Bisnes apa dah sambil kamu. Har alih mo beta. Bila tadi gosip sana mo gosip tadi ufam. Karena asal misalnya ufam ni, ya asal kasih ti. Akal aku sa dia kenyat tiba. Sebentar 1990 director agency Walda Babalina Nano Kenya Turani Isan Eropa Kesa Eropa Jira Dari Yuru Afan Germany Sibbeku Russia Kesa Turani Yuru Afan Afuringo Lakasina Sao Jarsi Cemara Kanaf Wan Adunya Rakan Fidanit Yani Bukan Kaya Jut Yang Isan Kaman Kesa The best way to fight poverty is through cooperation. Human, you are the leader of the you are the part of the human fight for the Kenya, of the Sudan Kenya, you are the one who will change the drama. You are the one who will do it. Canada has been part of the business. Model of corporates normally self-contained je nama. In back to budget kesannya self-contained je tu kan omshus kan grupus kan bidasus kan consumerus ini tu ini awas santai aja tu. Yo awas santai di negeri self-contained je nama. Di negeri self-contained je nama. Yo one whole generation end to end. Haga dalam diamet ofi Kenya. Iti gan lewan da ojeja end to end. Ojeja nte di negri self contained. Awak apa maksud? Karena war di negri kan cuman German GDP sehari keset harga terbaca ni meka kangumaj wadah. Netherlands keset anak war omish Harus sedang demi syak gawat teris wadah. Awak harus sedang demi lama teris wadah. Wadah itu ia sebabnya untuk dua sila walaupun abad ini gawat ini ega wad hawas ini self contained berada di muzium. Namun biaya gantari begitu. Ia jelas share itu pihak yang jelas itu begitu. Awak share itu pihak yang jelas makikat yang sesuai lama payah berada. Kandang orang itu. Share Ethiopia, awak awak cipta komersial, Amerika cipta ubah latihan. Kandang latihan bagi Ethiopia, Royal Flow,
Netherlands fi ek oshinit ya ta gurgura ba kun malifta gaba ababo ke sakaba kun ababo ke sakaba wani jami'i a gafin suka fito kun ababo ke sakaba akata sani kan dai mu wanda wadai tun kana ya tiya da kada ka sani baki abna jadani yo aba mutumma oni kani mari atar wan san jira da ko san jira dubiswai. When I presented the idea of establishing a cooperative bank to one of the government officials, I was told it is an illusion, impossible to raise sufficient funds from farmers. In Danda, Abjuda, Jansana Abjuda, Hori Miliona Walitik Amani, Kapitara Utegula Na Hori Walitik Amani, Aam in Danda Aam, Jirani Nitura. Abjumiti in Danda Aam, Jirani fudatani birabani akasitti yo dandeessa aga dandeenyu sin gargaara wani jedhame wani galamee jirutti galame jechuun jaars finansiin kan nu barbaachisu jedhani kan taasan teknoolojii tiraansformi gochuudhafi progress gochuudhafi human capital formation kanarraanis immoo kaane dinagdee keessatti guddina fiduudhaaf finansiin nu barbaachisaa baankii dhaabuu qoftis galmaa mifi jedha. Establishing a bank shouldn't have to be the end of the story. Our vision is transforming the society. Hawasa jijjiruudha kaayyoon isaan ganamattiin kaa'e. Hawasa transform gochuudha. Kanarraa ka'aniiti baankii akka dhaabbatu godhanii yeroo san project ofiisii dhaabanii ijoolleen asitti argitan kun warra project ofiisii keessa jiru. Namoota kana keessa namni afuramallee baankii keessa hin jira. Mucaan karaa kabitaatii lammaffaarra jiru kun ammallee baankii keessa jira. Vice President Human Resource and Facilities Management ta'ee hojjetaa jira. Obbo Lingoo Tolosaa jedhama. Namoonni yeroo san pirojektii keessa ta'anii qorannoo Visibility Study, Guidelines fi Legal Incorporation waan adda addaa hojjetan jechuudha. Baankichi uummata dhiyeessarra waan ka'eef jaarsi NGO tokko tokko birallee dhaqanii mari'atanii NGO'n illee gargaarsa adda addaa godhaaf ture. Kana keessaa ACDI Gokar, Self-Aid International keessumattuu kan seenaan isaanii irraa fanne Dr. Awwal Mala African Director Self-Aid Development International kan turan nama keenya baankii kana gargaarurratti mindaa waggaa tokko namoota hoosan baankii keessa hojjetanii fi hooggantoota haaraa muudamaniif mindaa waggaa tokko inni jiruuwwan kanatti danda'e leenjii adda addaa godhanii fi baankichi kun akka lafa bu'u warra godhan keessa kan seenaan hin raafanne inni jiruuwwan kana. Jaarsi gaafa baankichi dhaabbatee jiru eegalu waan isaan jedhamtu jira. Baankiin kun hundaa'u isaatiif ani sababaan ta'e malee baankichi akka hundaa'u kan murteesse uummata. Ani nan eegalee uummanni Oromoo gudunfaasaa ofiis kennee galmaan ga'e. Waan gaariif sababa ta'uu kootiin nan gammadaa jedha gaafa baankichi. Kuni taa'ee teebilii baankichi yoo dhaabbatu deemne bara kuma namarraa eegalee akka lakkoofsaaf roobatitti dadhabbii meeqa keessa darbee waggaa shanitti jiru eegaleetu waggaa shan guutuu dadhabee waggaa shan guutuu qormaata waggaa shan guutuu chaalenjii adda addaa keessa darbanii waggaa shanitti fixee waggaa shanaffaatti bara 2005 baankiin damee jiraan jiruusaa eegale jechuudha. Asittis isaan hin jiru yoo gaafa eebbisamu jechuudha. Gaafa duraan dameen yoo banamee eebbifamu damee jiraan seera hunda waan guutamu qabu guutee jechuudha. Waan keessa darban chaalenjii isaan keessa darban asiiniti. Waa baay'eetu jira. Waan sadii yookaan waan afur bakka kanatti kaasnee dadhabii namaallee ilaaluun barbaachisaa. Tokko baankii yeroo san baankii heeyyamuu fi kaapitaalli barbaachisu
miliyona kudan ture miliyona kudan waldara walti kawani waldan jabana sani kan jabana da girafe kun kisasame kun malta e makara kese diwo makara gani gara miliyona kudani yosa walti kawani banking dugane sabiya okan national banking capital banki to kudam da barbaci miliyona kudan ra miliyona to bata mishali tudde wadoo yamni kenani yeje miliyona kudan ra miliyona to bata mishali tigaba kudde jaasa nana ko banki da mun dame su ote bula ye sakana ra miliyona to bata mishan ko tigaba mun dame su kana wadoo ti istigarte siwaya yani jaasi ummata romo yerosan miliyona sudduma tilmawa ummata romo miliyona sudduma orta kanaba media ko fada he jamaati agamba every level of kanta every level of agamba orta e miliyona jata nan gura miliyona kudan nan qaba karatte miliyona shanan akadara romo tutarwa katikata jera ninja Hakat Malavit, Otebula, Walda, Upatorpa, Galba Filfinneti, Tualiti Kavan, Time Tevini Kanavati, Dugati Devini Ula Nubakana Yifti, Walda Upatorpa, Kan Jitu Ke Solvatsun, Walda Upatorpa, Waliti Kavane, Mariatan. Yo Mariatan, Horiya Ganano Amoliti Burundan Day New Year. Jenna tofta gatin demu kabna tofta nitin dem otebula kutokorra taho jirin akaka fara yogon waliti gurun dandenyu yori kana jenna tokotokorra amure ma kana olu gurun dandenya ba ye gurun dandenya no i walda ahere gara no kenna jitan sene male yo ma fi da ngari bune gurre kana on demu dandenya je akasiti odemta wa waliti gurun dandesa oggata kotokot formi way design godani tikenani oggata kokese tuwan singurtan oggata dikese tuwan gunda leser asiratina ga mesa yadi galmaye walit gaba ida amedufu kote bulan oggata kokese tuwalti kamna yadani kan sa murtesa miliyona ibba to kofi miliyona alamafi kuma ibba afu walit kamna yadani murtesa Bankin miliyona torbata mishanin abarbadam miliyona ibbata kofi miliyona kudalabafi tuka afuri banki unfa kesa kapital gudada nero juati kandapate Akkas kudani taro jini ote bulan berikibba satet berikuma toko kumbala kana kesimmo hujjatoni mothumma yes kandaka jiru berikuma lama berikuma toko ibalama kuma afuri nam ni bitete nam budda maximum nam budda o jeta ma tumma te ejo akas ko dahit hori kun walit kawame kan ogga ta dike set walit ku ra yeda ni gal me sari mo miliyona ibba sari ture kan subscribe ka kapital gorani miliyona ibba sari isa abrain ka kapital gorani ba ki chaka sera abat ta ejo kamra kon ture serin jiru isan kai yaya akuma bankoli a dunya da jirani banki walda ka thundaye abuda daru sir sange ke swani jirre angal mofta akuma banki bra commerciali dal dalu afkarma sunille sir bau aba akas tingal mofnu nu sirun heyam walda ramadine wanda bai ko sir ramadine walmur matrani zan boda akas wat didame commerciali license tarif na tanjeju kambira mankunname galmesudhaaf abbootiin qabeeyyii hundi qaama finfinneetti dhufanii mallatteessuu qabu wulindaabaa fejjaa waan jedhamu kana beektuu achi dhufanii qaama dhufanii galmaa'uu qaba jennaan qotee bulaa dhagamitti qaama dhufee finfinneetti qotee bulaa miliyoona afurii ol ta'u kanoosan abbaa ta'ee hundeesse akkamitti dhufee achitti galmaa'uu danda'a kunis mormii tokko ture baay'ee wal mormanii booda seera jirus jaarsa seeraas hin beeku namoonni seeraas jiru seerri delegeeshinii dhaan hin deema delegeet goonee deemna jedhanii godina irratti aana irratti namni bakka buufate
godina irratti deebi ameerga galmaaf ta'e baankichi godina irratti kana galmeessanii akka seera guutu ta'e jechuudha. Kunis yeroo fudhate hojii chaalenjii qabu tokko keessaa tokko kana jechuudha. Kan biraa kan afaffaa misconception and misunderstanding on ownership related issues. Haga irraallee ownership baankichaa waan sirriitti understand ta'a kan itti fakkaata yoo saffisatti. Yeroo sana tokkoffaa maqaan akkamitti moggaafama kan jedhu illee rakkoo ture. Maaliif naannoo naannoodhaan baankiin barbaachisaa? Oromiyaan immoo baankii dhaabbate, Abaroos immoo baankii dhaabbate, gandatti deebinee gandaan baankii dhaabuu keenyaa kan jedhu ture. Innumti illee immoo akkasitti adeemamoo jedhamus immoo maqaa moggaasaa jennaanis maqaa moggaasuunis immoo rakkoo ta'e. Maqaa baankii hojii gamtaa Oromiyaa Cooperative Bank of Oromiyaa kan jedhu waan lama keessaa baasaa maqaa kana keessaa jedha. Oo keessumatti nu moggaasaa maal jennaa jennaan nu isiniin moggaasu isin maqaa kana keessaa waan lama baasaa. Maaliif baasaa jennaan jaas waldaa kan jedhu keessaa baasa. Lammaffaa Oromiyaa kan jedhu keessaa baasa jedhanii. Jaarsi kan dhufee dhaabes waldaa Oromooti. Waldaa gara biraan affeerre ani waldaa an jedhus oosan immoo guutumaa guutuuttis kan dhaabbates waldaadha. Waldaa keessaa baasuu hin danda'u. Oromiyaa kan jedhus keessaa baasuu hin danda'u. Naannoo biraatis waldaan biraa waan dhufneef kana keessaa baasuu hin danda'u. Baasuu waan dhiisii jennaanin hoo dhiises waan lama qofan dubbadhee dhiisaa jedha. Maal dubbata jennaan tokkoffaa waan qotee bulaa taataniif. Lammaffaa waan Oromoo taataniif baankii isinii dhaabuu hin dandeenye jedheen uummatatti beeksisaa jira. Zan kun xiyya kaasee booda muummichi darbe Mallas dhagahee ijaarsa kana na waamaa jaarsa biirootti waamanii jaarsa namaatti si maraachaa jennaan maalan maraatte maalii jennaan jaarsa abshaaras maalii jennaan dhakki ani baankii naannoo keenya tan dhaabe. Kanaaf baankiin immoo kan dhaabbates waldaadhani. Baankii hojii gamtaa Oromiyaa jenna. Bormoo Tigraayis kan ofiin dhaabbata. Naannoon Amaaraatis kan ofiin dhaabbata. Kan Kibbaatis kan ofiin dhaabbata. Akkuma biyya Jarman, akkuma biyya biraa addunyaarra jiru biyya Indiyaa seentaraan baankii tokko dhaabnet seentaraan Cooperative Bank of Ethiopia jennee moggaasne baankii diinagdee keessatti waan hundaa waan guddaa hojjechuu danda'u uumuu fi arjuun koo kanaaf malee waan biraa yaadatii miti jedhanii. Achii Mallas hindaa'u dandi argan. Kazii basbaas sabaan babal'aan kan ka'e jedhee jira. Achi torbaniin booda hawaasa irratti walga'ii ture. Walga'icha irratti faayinaanshaal seektarii yoo marii faayinaanshaal seektarii ta'u gabaabaarichi akka baasee waa'ee baankolii hojii rakkachuu baankii amantaadhaan dhufaa jira. Ganda gandaan dhufaa jira. Maqaa isaatu moggaasu dhufee jira. Maal akka goonu jennaan oolanii jaarsa Mallas jaarsa hojii waan haasa'eef dirrimaa kumaa kana fuuldura kaayame. Hatta biroon adda miti fannigoo baankochuu si qabamu yeroo yeroo akka asqabatoon masfatu maammoo alaataa ta'uun maallaqaa gara hojii si fannigoo dirribaa jiru si fannigoo tolo isaa yeroo miti biraa gabaabaa. So akkasitti dhaabbatee kun walga'ii idilee kan barbaadu qotee bulaan gama Finfinnee keessatti walga'ii kan hojjete jechuudha. Kunneen namoota baankii hooggananii baay'ee barbaachisaa asirratti ownershipii baankichaa olaanu haadha illee pasantii 61.5 kan qotee bulaatti gara pasantii 63 guddatee jira dhiyeenya ta'u waldaa 1577 waldaa bu'uuraa abbaadha. Yuuniyeniin 92 abbaadha. Federeeshiniin tokko abbaa baankichaa jechuudha. Kanaan alattis qaamolee adda addaa
kan nanno ke nyeke si jiwa nyeke haka idui haka mana bagunsa haka nama umfa bahagia kudrat tahansan pasal ti sotu bisate kan nama umfa bi bangkit kun abumma nisa kan umma tebat a kae gadu e hawa sasatu kekiyo wan abumma dan hujet dinak de omu kesatuan umaju dan wambe kamu yang berbahagia dua suki maka mereka kisah kadar bebek tak kawan kia bagi jadama tak kawan kia kan orang-orang maka tak kawan lalai kawan lalai apa lagi jadama awal negeri jadama namni maka orang-orang di Facebook ni mulai khusus sekali dia udah mulai dia udah mulai aku berpun jadama tu hal amno garu gabat abad gabamu masa buka abad umu hat lek sama mu bangkit. Tegada kansa hijgaran miliona tapi lama ul kas sama ni. Moyang miliona sudah minta kopi tukasan sama ni. Asma amma cerut yang ada kenyawa nyawa satu bahasa ni boleh tiga kita sendiri bayar ni. Hari miliona sudah sama ul sama ni. Jiwa tu kata lagi set miliona ni betul kopi miliona sudah ni dengan sama ni. Absurd bangkit pun kiri sejuk. Di negeri orang mau kefrontan, akhawas orang mesti di ketika kala mereka nama aku kesa atau orang tak usah aku mau percaya. Kuli bagi itu dia pada kabin ada tinggal bapa kita seperti bila kata kena kalau dia ok dia sudah kuni vision mission ni bangkit cat bangkit wajah tapi business ni korang nak berarti fi awas seperti korang tu naik kalau dia tahu lagi. Mengenai kerja to be the leading private bank in Ethiopia by 2025 jadet dapat ini. Oka perbankan oka jambon bank itu fakta toko fakta oka kunci kerja kuni logo kerja. Ya makna supaya dari kor bank of Romania jadet supaya dari hit misalnya kor jadul wajib ini jadul wal luka apa sudah karagatin zahin kepo olama wal abate bulimo bahaya fi magal dengan dia bahaya fi dengan dia bahaya wal itu dah agan sahis infinity agan sisa stakeholder fi maklum tak jadi strong relationship itu karagatin hari kisah nama dia tu itu hari kisah tu akan merah jalan mak Kotai bulan, nanti kotai bulan ada gambar api bukan ada kawan itu. Kotai bulan ada usia kan itu nak. Ada ye, kini mo fortuna fortuna badiah ni kan ni warga ni sebab dalam kita tani badiah bahasa depan fortu kopi kita dari zaman kopi kita faya lagi. Nuri fortu umat kesemua tu hambang ke society ruang sendiri. Warga eh fortu finance jenis harga mereka mulai hujan tufi, warni mereka as safe and secure, betul. Kuni halu ada di bangkit jika mereka masih ambil halu toko kan itu ada juru buranca buranci kata orang mungkin satu semalam kata mereka mana tanah berat di bangkit jika mata tesa kuda kan jangan mungkin kau tebulan kan mata ijesa terusati. Wajah tertundai bangki socoda mata dinagai hawa saja saja biru dengan socoda demi insan sebatinan badia kesi biru awasa badia tidak biru tapi kesmat nanu kaya keset nanu gra kesa demi bayi kamu nanu tu gra kesa demi afri nanu amara kesa demi afri the rest demi bayi nanti biru nanu kaya kipi fi orang yang bayi awal tidak tu kerana demi terbaik kamu na nak nus mari ke ses kami aku kan karena hajit am dabe ibasadi fi jata mission dabe rejira kuni martu kan biru da jala badia ke ses fi awasa ke nya kesa bang ki dabe lazit ande na no ke nya kesa dabe badia ke ses ka baju kan da mafara di rejo ada umadatis ada umadatis e gudafis maka dabe de yo mogas gafu macam kabura dan kabe gafa adamat tiban turban bobo gafa jimat tiban shanan gibe gafa matu tiban sablanilu
jadi muka satu ini kami sandi muka sendiri mengenai erobaji amma sendiri kesan berbisa malik jatuh biasa jatuh al-chali malik jatuh sabit jatuh apa alara malik jatuh akilo jatuh jadi kan mengerti pada tuh ya jalan akadakana erobaji kubeh sahih kawas kena jalan kesusutaf Nandu berak sekilas kue dan jaga beli bangki moga se debe aju. Program kita sekilas yo makabar hawasa kenya ratunda ya fakenya herrega kuberti singke jenis singke aku latangkan orang masa dengan tu malah kefakat bekerja kesuatu mata bali fasilat singke malah ketika bekerja. Kunjung pesan no fili kita jadi ada kan kamu karena kan dia orang macam baru website kita sekarang brochure kenya rasuah juga dia cula tanaga jen dikat dan jangan jadi nang import dan ekspor dan semua no jen bayar syaraf alahe kamu amuni kan pun tu jenuh macam nak western ini dah hasil investment ini manigram kira kira bayar kan no jen no jen kerana jad Kurihat tu wajib ajaran, garu kami nama ni bu, syaraf ala erga mukhesa, baru mula bi yero rabu kesan le bilion shenikul syaraf ala kan bijasan, kita sekarang bilion shenikul over 6 billion ugal kan ala erga tu, bijisun syaraf ala kan erga tu mainly kita sekarang exporting bilion satu ugal unda ini. Kan kesa garu hak setetemisyen bangki toko gara hak setetemisyen bangki toko gara bangki motumah begitu bangki dah jelas hak setetemisyen kan garu kayaknya hawas kadang-kadang abang ni hawas di orangmu wan lama ada juga toko fa baikina lalat boleh bijan baikita lama fa siyas ni dalam ni biji sengkisat hawas kayaknya ibe bahasa baikira Karena ada juga alas kira muda tu terfajaran muda deh. Karena dua bahkan sebelah agan ni million after mikir out of over 5 billion USD remitansi kita deh. Kuli malif saya enam euro asyik ergu asyik futu akan futu je enam ni ini muncul. Dan kini balik bah asyik terbang kita baru futu terganjil jum. Hawas kita ni kan dah jurus oga Perbuatan bishan berkemudah bercuba esen acuan apa tak? Kunci hutan buat ayam, kunci adan buat ayam. Syaraf ala adan, abis itu rumu mega tu fahamnya, wajah mega tu fahamnya. Hawas ni kerja dan dengan kesan kita bayi kita cari makan harga ni. Lalu sila potensi ni abban umat kita nak, dan tu kita bela dan ada lagi. Lalu akam jawab akan kayu ni sama kita bela tak? Yo fakar, yo akam jawab. Otherwise, Kenyas, Kenyas, Atbos, Sarmikos, Abbasos, Baya, Otakotekulara. So, Nami Otakulara, Ala Nijiru, Garu, Kuni Mattu Do Jiru, Itfaya Damu, Ndande Himate, Kuni Dupi Diyo, Okan, Wadne, Ratu Jechu, Kamu Jechu. Kanatana Ligi, Kan Baye, Kan Gargara, Kenam Bagara, Kimara, Kenam Jirak, ekspor sudah teruskan kita juga kuni jual juta nanti bangkit si garam wasiat cecis kan resi kita pun Yunani kuni Yunani puna Oromiasi kuni Yunani baju walisosi wasiat ibu bang malakaba kuni Yunani utawa yudi cahaman erat wasiat buda angka buda kuni mo Yunani acar oda butuni jadi oda cingulati kuni mo Federation ini af berada di wasa bikin asalnya kabin nejo. Wasa bikin asalnya wari Franji Tufani nuai jini nak ke parti nadi tentu jadi af mari ajar tu. Oga kalau itu kalau bising dulu oga tu kau fikir aja mari katrone. Mari sengkisat bankin otebula ada kali kiki kenufi. Gar perusahaan mu gar bu filatama fidani otebula ada kenani otebula gar bu otek kesani dia suci kan mari ajar tu. Orang orang undang kota Odeh sini esa, aku esu itu ya cajalah gamnuman, wan sam itu ya dan ini manin jalan, acara gam acara boleh albasisan,
mo dai kan ko sai babu ne ju yo baje kan kan romo wani baje rapora like buna ino mishna bunni ala tergam ya tabi torba nanno be yake sai ga option garo har ka saka tabi to kama bra ta wadala ya mudu ta kita sanda balai na mudu kunfa nan romo buna ilku har ka saka ko brand alis ka bank ka mundi to abon ba ne ta america ta hagos coffee yes bara guna bekar bekar kana di lebde umat kenya keset akami umat kenya di sudan kenya kenya barbar saya itu lom kalau si sunui lom kama berat ter wahum jat terajat sunui hujannya kenyu kofte kenya itu so di lebde khas kenya bagi rapor jelas kana mal guna mal mul jare yang dan dia dia dapat dia cuma baca lai kam yo je pun sa ke sele gada transport autobus itu virus anu anu feau ulinga di feau sta nama brat nu ori si fi anna ga di si fi anna feau atu mo jiddu ga ke sa mal go dan dia je ne kane kanwa motumma au gada transport likis ke dine dolar ka salam ne me kam romo wal ki ko dalile romo de ofe u dende yo fu ma fille ofe u dende je ne kan anu jenne aur mya bhai washa bhai ki to gujar kenya traktor ulaman kan ye ye episode kenya jari traktor ka ko mushujar traktor ibafu hero to ko tibiti dali tala tibare sa san bolaman bolaman tala binte acuan lo kaisa tiga te mana pun dan dia jadi ame tak ame boleh kata nak mana kerja kerja nak apa ni ang mana kerja nak apa ni mana pun apa tu tu jenisan boleh kerja apa tu boleh tu guru ya tu kau nak jadi rata ame tu jadi kami tu dewe kerja nak apa dia kuni kamu old ma odie tu kuni kuni kamu nuri suami yang internasional ikan kau finance kau kunimu bahwa steel factory kapan wajah kerja ada kunimu kamu municipal jit magalah buka mi kan jahat itu bangkit si budi nak keset es yero kena keset yero rako kena keset es asal ni buaya fika budi nak buda kasih sudah tata kerja ba syarat nata walau magalah abe jinik abu beliau na terbaik tu pasal di kantor tu amma tabajji darbe biliyoona digdami sagalii fi tuba shan jaa ga'e jira liqiin isaa biliyoona sadii fi tuba jaa kan turte biliyoona shaniif tuba shan tabajji irratti ga'e jira kuni asetiin isaa amma agara December 31st whatsapp dhaan kan eeggatana eeggat biliyoona soddomi afurii fi tuba jaa ga'e jira liqiin immoo biliyoona 18 darbe jira jechuudha kanaan baankichi waggaa lamaan dura the leading private bank in Ethiopia jennee yoo qabannu baankii kurnaffaatu namni baay'ee nutti qoosaa turan hin qoosu hawaasa qabnu bal'ina qabnu humna qabnu hawaasa laalle amma baankiin sadaffaa irratti dhufe Awaashii fi Daashin qofatu nu caala. Usalludan ogashani dura biliyoona afurtuqa shan kan turte amma biliyoona digdami shan tuqa saddeet ture wadabajji irratti diseembariin eeggaddaa kana kan dhufe immoo biliyoona soddomaaf tuqa lama geenyee jirra jechuudha. Karaa kanaanis baankii sadaffaa irra taanee jirra hojii yeroo gabaabaa keessatti hojjetame. Kun immoo horachuu maamilaati an waan na saalfachiise keessaa abbaan mana kanatti dhufu baankii hawaasa bal'aa ta'e hawaasni funyaan qabatee ofirraa garagale ofumarraa ofirraa garagale akkuma duratti isinitti kaasaa ture namuun seenu mana kana namuun seenu maamilli inni qabu 3021
ifannet malle amalle ho holallo ummat oromo ko yoba mingeral ifannet malle no fille dalle million shantam ke set kuna kamita ajenne baage o jenne amma go bajit million afu to qala man gelu amma million shan da wari jira aga de sembar sati farti kana no fudanne bankoli dum falle musine bank da jara ti anni bambira baajira kabajira da mafata yi Jadi sekarang saya cuba bantu sendiri. Aku waktu bagi cipti di bala mafi sedih, sekarang tapi sedih tu. Ama orang di bala nas baca bani di bala mafi pasal di sini ada mission orang di dalam ini juga. Jadi baca budak ni kan tu. Hujatah dari kesemut, hujatah kuma lama kali tu. Ama kuma sedih di pasal di sini puni kan. Aku waktu bagi cipti. Bala nas kuma tak kunci dalam ini juga. Kuma afuris di pasal di on dalam ini juga. Karena kita hujatan ke ni butuh mak butuh bahkanan no gerakan sejum alat jadi amun dan dia almost harga sangat tami sedet kanggau hawas orang mus mandat tulis afan bisunis afan bisunis juga kerja rumle mandat tulis bonus baki hujat mulai tu kini casa ke ni well done casa of the day cooperative banking vice president dan kambul corporate banking as jalat diaspora nille as jalat jira director an kan unity kan jalat abadera retail banking as jalat kambirati mamila kanifi industry banking gokan islamic banking genis kambirati ju banki chawasa kesatis degas adada bochudan durse kan demuda yerobanye hada kofa duntan durle jura wan adada gargarra kuni amma yero hawas ni kenya nanno somali ra bukau ojeta kenya guya lamat murtesine million of kenine almost 3.7 million ojeta ra ko ka walit kamne yo san ni wallama ya net kan gol of big sufim toko soda chapsu ejun namni baie ambuke sa silamo tumara de e duba da bachu namai sinnada lama ni sunnada lam soda mudde sunnada lamma fa wani oromo da kenne mu yero hunda sar standard gadi mo so odo kuma shanta ma namni de gadi kuma shanta ma de gadi nan ko tarba ta mishan kuma de baje cha odo gwadi de mu dan dalil odo ka de gadi miliyon cha ka kuma jenne ta odo ramni to kunun dursi ta kare kada male o besi sufi male banking ka kuma ta yo jirade so jingirade yo bane so jimbane ne alatis double million digdama yo kenen kuni president nanno kenya cheki of etanida jabana sankeset dukana sankeset achalu le sponsor golen namni achalu gure nabat achalu gure nabat ani kamu se nagari chuni yuru ragara ni dem namni de kol nai achalu sponsor golen yo kesa nisgar ka futu Acalu nama mereka tu fainan, yo kata nama production, kuma production, yo jitu galai sete kuma digdam, yo baik kata kuma digdam bisa je. Acalu apa je kuma sekarang kesat tak sponsor tiga kuma sete filmnya kesat tak wang muda je, tete orang mulu ulkas tete ujatir tak. Yo nagang kali, anifat bergula tenye biro tasufna. Yo nagang kali ubat tewan itu pun ada tete, baku mani fati bank besar makalawi tenye ujina. Konsertisa namun heyo yang ini kita ni fighter heyo namun sponsor ibu yang ini kita ni aku masan ye pun saya kira konsert ke kanser go ni jadi mereka di hoi million to coffee to fashion mereka saat itu tinggal sini million la ba fashion ni boleh gale kanser si go le ra ero gratis de barre ni akasita ke konsert isa jo karena alatis bangkit ero dada lami bukira bajuta Lautori kuli leo kopa akka bangkit tis dubar apa cua atau guma tis dubar apa cua apa itu jadi orang yang tay million Afrikaan jolle minda kenyan million Afrikaan debide dekat salam atas bagi tiga orang hawasa kena berat apa cua. Yero baje gemuji ada ada keset yoga di kau gemuji orang na gemuji balik gemuji ada ada keset yoga di kau sembilan sekarang tu ini
baankii deemuudha. Egaa eeguunis murteessuudhaaf ODA boarding school Adaamaatti kan ijoollee sammuu goruu qaruudhaaf hirmaannaa isaan keessattis corporate bank corporate institute taanee miliyoonan waggaa waggaadhaan kan kaffalu jira. Bilookis ijaarree maqaa baankiitiin moggaasuudhaaf oolredii horii galchineefi kan hojjetamaa jiru. Kanarrattis baankichi in hirmaata. Kitaaballee aadaa fiilmii adda addaa kan hawaasa keenya aartii keenya hawaasa keenya miira itti godhuudhaafis nama carraaquuf miira isaa eeguudhaafis duukaa dhaabbachuun barbaachisaa waan ta'eef kun kallataati. Miila kaayyoo yoo maxxansus ispoonsar goonee kan deeme nuyi. Fiilmii dheeraa jedhamu afaan Oromoo ifaatiin kan qophaa'e yeroo duraatiif baankii keenya kan duukaa dhaabbate. Ammallee dhiyeenya seenaa Salamoon kan eebbisiis xiqqii fiilmii xiqqillee nuyi kan ispoonsar godhe. Qaamni biraa miliyoonan wal gargaara, miliyoonan wal ijaara nuyi wal duukaa dhaabbannu. Namni keenya nama biraa gargaarutu muumijaa of gargaaruun wal gargaaruun baay'ee nurraa fagoodha. Kana cabsuu qabna jenneetti akkaataa kanaan odoon qabaati hawaasa keenya duukaa dhaabbachaa deema baankichi jechuun waan hawaasa kanarraa dhalateef. Karaa biraatiin hojjettoota baankiti kun yeroo adda addaa waan hojjenne irratti rikoginishinii of dhannuudha. Baankichi gamoo muummichaa cehumsaa jennee kan hojjechaa jiru jira boolla irratti. Kuni oolredii warra chaayinaatiin kan jalqabamee hojjetamaa jiru. Kuni gaafa gamoon calqabamu. Gamoo bishooftuurraa gamoo kana qabna. Kan harka mirgaatti arguun kun naqamtee irratti kan dhume. Gamoo Wallaggaa naqamteetti kan dhume. Asirratti soo argitan kun bokkuu qaba. Bokkuu qaba. Aadaa Oromoo bal'isuudhaafi. Gamoon kunimmoo haran irratti kan tumaa jiru. Kunimmoo gamoon dizaayinii isaa ammas bokkuudhaan miidhagee qophaa'e kun walii soorratti ijaaramuudhaaf kan dhume. Jimma irrattis kan fixaa jiru jira. Adaamaa fi Shaashamannee Dirreedawaa irratti bakkee gaafanne hojjechuudhaaf jiru galuudhaaf kan itti deemaa jiru ta'uusaati jechuudha. Wanni biraa tokko kan isinitti himu. Qusannoo keessatti haga waxabajjii darbeetti qusannoon biyya san keessa jiru biliyoona 700 fi biliyoona 28 fi 9.9. Baankii mootummaa keessa kan jiru biliyoona 400 fi biliyoona 51 fi 9.9. Baankolii dhuunfaa keessa kan jiru biliyoona 200 fi biliyoona 77. Dubara kan jiru akka duratti argitan biliyoona 25 fi 8. Kuni amma waan guddaa fakkaataa miti duratti ola. Amma yoo bakka jiru laallu immoo harka 3.5 qofa wanni nuyi biyya san keessaa qabnu jechuudha. Harka 3.5 qofa. By the way, National Savings keessatti naannoon Oromiyaa irratti 40% qusannoo keessatti akka 40% Baankoliin uummata kana maqaadhaa ta'an Awaashi ta'ee Oromiyaa Internaashinaal walitti dabalamnee harka 12.5 qofaan nu harkaa qabna. Kan hundi uummanni keenya qusatu harki 30 qaama biraatu itti taphata jechuudha. Qaama biraatu ittiin duroomu. Kanaaf yeroo baay'ee wal duukaa dhaabbachuun maal jechuudha? Hiikni isaa maal jechuudha? Akkamitti wal duukaa dhaabbannee cimsina? Sharafa alaa eeguunis akkasumatti facaasnee nama ilaalchisaa qusannoo jirus akkasumatti of facaasnee ganda biraa kaawwachaa nuyi namni biraa badu miti. Namni biraa badu waa jedhu jiru. Keenyarraa cannee garuu hambifachuun jaalala loon ta'een dirqama keenya. Jaalala miti, filannoo miti. Dirqama keenya, dirqama lammummaati, dirqama oromummaati. Kanaaf akkaataa kanaa rakkachaa jirra. Kana istaatistikaalee akkuma hubattanii fi akkuma laaltaniif jechuudha. Waan hunda irrattu waan jiru nutti fakkaata. Baay'inni qofti baay'ee galma nama hin ceesisu. Dimokiraasii cehuunis of kophaan isaa baay'ee nama hin ceesisu. Galma nama hin ceesisu. Oromoon diinagdeedhaa kufuudhaaf Allayyaa irra dhaabbatee jira. Akkanatti Allayyaa kanarraa akka gurraacha kibba Afrikaa yookaan gadi kufanii hafu yookaan harkisnee ol deebisnee dhaabu keenya nu harka jira. Yookaan kufnee baduudha yookaan dhaabuudha.
mandidan haga ogajare tu nugulchan ogadi deni torba bidage setu kibba afrika demokrasi an basi burrache garu dinade an demokrasi esundade burrache garbata eda hawas nike dinade an lafti shawa malakate bek finfinde yo jan kundal hektara kuma ja hektara kuma ja hada finfinde hektara kuma ja ta mishani ol hawas ni kenya kan buke wardiya ta er ul sen tayo finfinde am adadda bil de tan yana ma on biro na ma sai makina wando ko ga buse karrat wa biya da bate akan mustan no yere acci ke sana ma afu sadi akan kusara kan yanda ma kenya tiya so ni jahara me ka akamit deu abna akamit wal duga abanne yero ko le je chunde ne ne yero ga le je chunde ne ne akamit wal duga abanne de na wanda ko bat sin barbade kana ke imar akamit to fatta ka chunde ne ne wanda sino jetta baye hawasa gosu nu barsi su nu duga abatu asibi bildani fira ke sam mati ke sam gosu ijar to kuma ke je sin de ne de sati akka abanne yongo ne te Sena ga prafu ke sat bangi nu ni rafu da te ban ko te bula bal ba ta yebu na mi be sena ga prafu afu ta ga da ma ganya na mu ya da har alaf ta kan ti yebu motu ba ni sura ka foreign investor dalcha wara adi tu gala china tu gala mal gala dan ya da da tu da tu da china ti la bo yo ara dina ge da wa ka ba ta ka ba da te bo ai da ti bu ka wara china ti to da da ti ka ke bu da ka ba sa ti la wara china ti and amadra city acha me sidewala dina dekesa malako jechu ka malako borokam woni jaru amna wal duba da bantu amna mai acha ka namu baye yero baye waye dina dena na miso no na bale ta haufat namu namu rati da so akam goret hawala sir ka makam goret akam ta hawala makake pata kenya abanna malmi walti kam nena wa kinna jiran aske se karban le ko to eta dum wa kinna wa jiran ne by the way nambi ke dusin jiru goru garada kuma ti den nai ta ar le wa le ti jiru wa ni jiru ko mishani le kan wa brat ko je tani le kan wa brat buru mo ga fa gadan ken nu injira by the way asuma dama middle east demon hujjatota mana hujjata mana o irgam karati herendi tibalame karati na sharafni alaga hunjadura hujjatame chufame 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 banki gura pasbuki banki gura badani lagani banku mo motuma le di banki gura ai kanne magalo de rango ga banki gura maga a achit fu ani ఇతికెనని యోలే సత్ స్విఫ్టీ వర హోజిసి సుతికెనదే తెలేగా కియతి నాగచిరే నేచేద ను ఈ ఫోర్టైన్ ఉమ్మని కేని గుగ్గులమై చెరగరాత దస్ అసా గుగ్గోతే వాడిని ఇతిదకెలే కావరాత్ ఫయల యా ఓరో యరోవల్ దగేఫనే యరోవల్ జారే యరోవల్ హకని బియావయచు కమ్ వాంట ఎఫ్ సిలిటిఫ్ వాం బ్రాఫి karabaye rundaba kani diaspora rat umarat kan kas diaspora ta dunya rafajeju hawas nitenye dinam de biya san ke sattir maju wala dadda gumaju wanu rae gamu bangic pakeja dadda obese de ira gochari sini kenena gochari kamna kusan dorat jira kusan wadada jira nama business itigalu liki business ita barbaji sun kenena nama investment itigalu liki investment it barbaji in kenena kesuatu mo kana sinuntu ojetu dan desanjetu kana sinuntu kabatu dan nature mortgage loan housing loan disini kenena kana leyo ko kesenu
baginda dalam packaging ke bare packaging di bahasa rakane numti maluma hawasa kenya bab ko kana wajin mal bin dorgom ne je beka yero baye ni le tenye wali bekne wali rojatun dan tenye jene wal complain gochu wali bachu ne dorgom nuba ta jene wal mo bankin dan dala packaging ni esen setu almost alanis baye fagatu niki din organic dawat ke dai itu organic dawat ke dina nu sobaja organic dawat ni ke dina mare ke sari ti kota jata kota ti bini dewa dan dia jenis pakai di kanan sini binde ro chare na wanju baye ye ro ke sab na jumbar ba re ke ban asmat barba cha dan je website ke jere me kaltani wa baye wala tani Ajuras membantu undang desu diaspora diciptai di Jira diaspora kerana terkawal di Jira diaspora berakam di Jira dora yang kami karakteris kami Jira kulit ali salah serat nami dalam berbar wan buta kacun dan daya cuk karena berarti bangkit Jadi, dua certified orang ini, certified orang ini ada MSK sekarang, karena sering aja kami, sudah kami bank ini saya dan budget, biasa kerja itu kanun dan budget budget kita bank itu korban. Formula internasional ini bank ini Kenya, Islamic bank ini kita kita uang pakai budget ini bank ini dia mengkerja bank ini dalam ekonomi. Karena awal muslimat itu Kerana kanan tuve mengini projekun dan dah jenis erai kibaran prosedur ini sama sebagai dah jadi mungkarbat itu erai kibaran kanan sini ni tinta US dollar pound sterling euro tak kanan sini buat mungkar dia pun eligibility dia tiada apa baik saya tiada yang euro macam barbat wadi ni dikira tu kenin projek financing Projekti budget darat, projekti sebagai standard finance baju. Atau betul wanita tani wang budget satu yang tani jenis abdi amna. Waktu kita kau perintah wang budget ya tu. Wanita budget tani baik juga biasa kerja. Waktu masa awak kasih, infin ni abah bima gafat. Kerjanya tidak ditani yang orang kawan. Kerjanya tiu diaspora demografi displacement itu. Kerjanya kesan ditani habitat, like manusia itu habitat. Siapa itu habitat? Orang kan habitat. Jadi cawul dim. Akatakan boleh jalan tani yo. Akatakan kerjanya kesan tidak jalan dim. Mereka kerjanya kesan rumah operasi numpak. Karena terus Wanita jadi orang bukan caya dari student desa, rilis desa kita, fakta moli tu kunci rumah tu negas. Nama moli student agaknya ni itu, moli macam mana moli? Nama ibarat tu lah sama tu, wah orang jalan, wah sama tu, wah orang jalan mana? Wah biaya seni kumat, wah dunia kita kata, exposure kita dari wah banyak dari student desa, fajar tu wah banyak dari student desa, wah fajar ada berbaju. Mana nyata tu lah tu wah banyak bukan orang jiru wah banyak dari student desa. Industri ni lah tuan banyak fitari usulan desa. Teknologi ni lah tuan banyak fitari usulan desa. So, lot of opportunities. Kanan, boleh jalan tadi waktu tertek, wang muda konjekcun dan denya, projek juga si milik pasal ki digdama akan sebelumnya kita tiba di video kawan tadi tentang bangkit sinduka dia jatuh. Business ni ya, nama cipti business ni cakap ni dia koran imported ti orang tadi, wang muda tu. Importi biasa ni, one besar parang, one no kecil. Fitel lah one beras. One no kecil, odoh fitel ni biasa ni one no kecil diaspora kaum ti bantali.
namni achitti booddu butan baay'ima fedhan fidanii bu'aa guddaadha. Yeroo kana keessa immoo vaakiyuu ijaarame gaaffii guddaa ture. Gaaffii kana galtanii itti butuun dirqama ta'a. Namni baay'een Oromoon kan gowwoomu haga karaa qulqullaa'utti eegu. Gaafa karaa qulqullaa'u immoo yoo inni dhufu karaan qabame. Deebi'ee immoo karaarra fiigee dhagaa baatee argina. Gaafa karaan banamu immoo ofii fuuldura dhaabbatu. Haga karaa qulqullaa'utti eegu. Gaafa karaa qulqullaa'u immoo kan biraan immoo dhufee buute. Ammas isas immoo dhagaa baanee duuba fiigu. Kana keessaa bahu qabna yaa dhiiroo yaa Oromoo. Kanaaf leetiyuu kaamuu hojjetan. Wali jaalatti booddatti waan hojjetu yeroo kana keessatti galtanii hojjechuun namoonni carraa qabdan kanarratti baankiin isin duukaa dhaabbata jechuu fadhani. Parsantiin keessumattuu immoo mana bitachuudhaaf parsantaa 20 fudhatan. 30 fudhatan 40 fudhatan 15 illee koonsiidar goone jirra exceptionalii 15 illee ilaalla. Akka parsantii 15 qofaa guddaa mana bitatanii hin dandeessu. Namni mana tokko qofa illee bitinaa lama bitaa. Namni 40 gumaachuu dandeessan 20 godhaa ta'u lama bitadha. Yookaan namni parsantii 60 dandeessan 20 godhaa ta'u mana 3 bitaa. Ee abbaa keessanii itti galaa galuus baattan Oromoo buqqa'ee badaanii deebisaa jirti. Isinillee as bahu keessan mana ijaaraa godhaa maatii galchaa ol galchaa har'arraa eegaltanii kana hojjechuun nurraa eegamaa jechuun barbaada. Karaa biraatiin dhalli isiniif innallee yeroo duraa waa baay'ee ol kaasnee yaadnee ture humna qabnu jennee. Garuu baankiin daldalaa karaa biraatti dhufnaan dorgomuu qabna. Mormii qofa oduu hin taane dorgomuu qabna jenneet dhala isin kafachiisudha. Dhufnes yookaan immoo hawaasa musliimatiinis maarginiin ni kafachiisu. Maarginii xiqqaa ta'ee kan deemu ta'a jechuudha. Yeroo baay'ee namni asirratti parsantii 8.5 jedhama akka doolaariitti yoo fudhatan mi'aata. Namni baay'een guddaadha jedha. Doolaariidhaan parsantii. Saddeetoo ta'e maal nuuf bu'aa baay'ee dureessa isaanii jiru. Nuyi kan jechaa jirru parsantii saddeet tuqaa shan birriidhaan. Doolaariidhaan parsantii 2 jechuun birrii akkuma baankii tottoodoo fudhannee birrii 56. Doolaariidhaan parsantii 2 jechuun birrii 56. Birrii 8 tuqaa shan chippas loon jechuun akkasitti yoo laaltan akkasitti yoo waltan sii wayya. Parsantii yoo lakkooftan guddaa sitti fakkaata. Birri keenya baala soo dolaaraa eegitan kan kafaltan hanliqeeffattan birriidhaan kan achirrattis dhalli shallagamu dolaarii keessan irratti miti birriin isin liqeessineen dolaarii eegitan ofirraa waan salphaadhaan kafaltu so it's very cheap. Sunimmoo naashinaal baankiitu ol kaasu baay'ee naashinaal baankiin qusannoo seevingii intarsireet 5-7 ol kaasu baay'ee ol ka'e yoo inni gadi buuses immoo gadi bu'uu danda'a amma. Biyya keessatti gungumaa adda addaatti jiraa dhullee kaasnee jirra. Biyya guddachaa jiru keessatti, biyya rakkoo keessa jiru keessatti, seevingiin tarasiree monitorii poolisiin akka biyya kanaan hojjetu biyya keenyatti. Isaan seevingii moobilaayitii kun dandeenye. Namni qusatuma qusatu. Parsantaa 2 ta'ee, 5 ta'ee, 10 ta'ee, daandii gibsees akka biyya keenyatti jechuudha. Akka biyya kanaatti monitorii poolisiin waan 1%, 2% impaaktii guddaa qaba. Nu biratti monitoriin durumaa siistamuun monitoriin qabu. Sistema keessa si jiru waan fayyadu parsantaa 10 goone maal goone seevingii ni dhufu. Odoo shanis shanirraa illee 2 goone waan amma baankii keessa jiru kun hin bo'u. Tokkoffaa there is no stock market investment option stock waan jedhamu jiru namni baankiidhaan baasee sitti akka jiru sitti galchee dabaasa waan jedhamu jiru. Kuni gad deebi'ee sirraa waan qabu waan jedhamaa jiru so inni gadi bu'es immoo baay'ee gadi bu'uu danda'a. Kanaaf akkaataa kanaan hubattanii yoo itti fayyadamtan. Gaariidha jenneeti. Maal walirraa eegna kan jedhu diyaaspoora irraa akka maatiitti keessumattuu hawaasa keenyarraa waan eegnu tokko herreega baankii wajjiniin barachuu ni danda'a. Ofiisaatiin yoo barachuu baate
riyada ta ban gursu danda akan aka gudan aka wasu gudan yo sanin da gursu danda bai ma ti biye ne mulle banki ga mojino jetta e sento jetta jetta ni nu gursu danda nu yi mata miliyona shantama an ta ko bira ga gudan da gudin da da ta ga ne ya kusni waje ni mai duka na mai ji sato mai mai attajira wannan sin asi impactin sin fitar karakana duwan gudan mati da nan kai ya wani wala tani ce karagati referral marketing bi ko mudan des kai kan mazo ti kasner yo wa ai gitan ake si fut abar wa ai buf la ki karakana ne ga si fut bai dai sistem dun sunjira nam di meram ya ke pakat ti funa ti ko fayet security number sa ko tera dolar ko tak banki nadara ti sura ke furat banki awashi ti sura ke furat banki kenyet ti ke furat wani furat to kuma the difference is banki da ke furat sani dolar ko to ko galje kan beb awas bana kan as jurus in beb wani waka siyo kawatan garida otherwise garo kana rabu jechu nurra e gama jenna gaba dalis wala tifidu na ba si investment ti demu maldi akati awal bisa kana boda sa wajini no jessa wajini na wajenu jechu na tin gargara karagati business ya chias kusus kana se ti demu wala ti uda yalla ne wala chias feyo jeta mubayira wan ko te bulan mo mish organi ko ante tara sin basu un wala kinda be wala na le bitabe ko te bulan na le bitabe kala ti da ko fe asit ti gaba kana ti wo influence ko tanjira asi so ne bitani mo gaba aki ti ti fayala da no jira kana wala ti ade mu nurra e gaba da ragas wali kenna de mu wan jurat namni kufa bastari na kana kufa namna kana wana kana wje kufa asiti gargara akuma kuno amma namuta namutan namutan wama jenne namu beku beku wama be kana yechu asu wama kan isin kwa baie kwa mudde course community based gone tashite akan wamne tashite ko ba sati dikan namu kana mara wame fide namu be kam rawal wama wama tashis business ni sakan wama je wal wama wajino jecha wal wama wajinyacha wal jarao demam kima mate no gar brat namni nama brat tin gurgur asit ta wa baaje ni tatta in kas sabam kas namam kas wa baaje la tatta ka ro ti je ne gar ni tfayremu nu bra ada ni jiru fin finet nyaan ni ro ti je da me bare bare ni da namni mana ro ti je da me da kame nya ji ro mo do na ta ya jirus ful lisalle ka nama brat ni mu fata mufatin sirayya fula mufata dan wan tajajilu fula mufata kala de jiru kamna wadi mufalludu suwa baje tuwe wan de jara de rafi amma fula mufata kalamo namni baye sabab rawo argitani jiratante kashe yundar kashe zigan kamatu zakanu zigan yu anaka na molu basenis daima dikka dani sundumalu kashe yes kashe yechun namake nya ai ke nya mufata da asitti namba baye tajajinu yel akka jan sirbe sabure ta musara betu so kana rivitan sunu ta kulati kasne malif ke sense in abbanne ke jesu ya kuma yo ke jira ta ke jesu yo jira ne le mal ta ba kana ja ci sa ba ze amma mi jini ste men fe so yesu di in basi kana no fe ole or una ka sa ka temshan or awas ke wa siyas ne nun ngarga namonni diplomata nexta sabagato garu kanamati community kambul tawaga community weor ko community ke gesu ye ni or fan sabagrat nama shant ali nama sagal tumishan bulj suri waro biye rat vetu million shant ali million shant ma wam bulj Thank you.
amma kana cabsuun nurraa eegama. Kana cabsinee yoo akkana walitti jiraachu yoo danda'ame bulchaa deemu nurraa eegama jechuudha. Kennuu qofaa miti. Wanta xiqqoo si ilaalin haa baay'ee jiru. Wanta xiqqoo ilaalin ta'e we will forget the big picture. Namni baay'een wanta xiqqoo hordofu. Saantima takka saantima birrii lama birrii shan wal caalti. Amma ana baluu pasantii takka pasantii duwwaa xuqaa shan gadi buuti. Ishii naa wayya. Kan abaluu akkana kan abaluu naa wayya jennee waa'ee egeree Oromoo horuu waa'ee dhaloota horuu irraafannee. Amma as tokko tokko black market naa wayya. Wanti jennu yeroo waa baay'ee. Hookan black market hin hojjetan isin. Maal ofumaa walitti qabnee maaliif kennina? Hin hojjennu nuyi. Eessa hojjetee jirra waan haga rabbi namaa eeyyame fayyadamu. Maaliif walitti qabamne hamma gara barbaadne maaliif dandaa kennina? Maaliif waan keenya akkatti qabachuu dadhabna? Akka sabaata maal kan jedhu baay'ee jabana kana immoo wanti ittiin qalamus baay'eedha. Xixiqqaan yeroo darbees baay'ee ture amma immoo keessa ba'uu dadhabne amma hojjettuun manaatis isuma xixiqqaa oolu. Kan akka alaa baankii keessa taa'ee hawaasa dinagdeedhaan akkaataatti jijjiiramu hojjechuu qabus waanuma siyaasatti xixiqqaa oolu. Qotee bulaanis kan ilaalama qotatee dhaabbataa gadi baleessee midhaan irraa qabachuu qabus waanuma siyaasatti xixiqqaa oolu. Addunyaa kanatti waan jiru natti fakkaatu amma soo namni tokko tokko baadiyyaa warra jiru Ameerikaa dhufu pirezidaantii isaanii Tiraampiin beekanii Tiraampii ta'uu isaatiin beekanii dha. Kana keessa is boqqabu. Of course politics is very important. Garuu dinagdee malee gama tokko jiru hin danda'amu. Dinagdee beekuma kitaaba Joseph Stiglitz dubbistanii jirtu ta'a. The price of inequality. The great divide. Simbira jedhan. Joseph Stiglitz warra Ameerikaa harka 99 kun dhiyeessa warra harka tokko kun dureessa maaliif warra dhiyeessa kana barumsa baasidhaan ala fayyaa baasidhaan ala maaliif hin arganne dhiyeessa kana maaliif hin gargaarre jedhanii gaafatan warra dureessaa maal jedhu hin beektuuti filatanii xiyyoomaan malee odoo barbaadanii. Odoo hojjetanii akka nuyitti duroomuu danda'u iyyannoo filataniitii jedhu. Joseph Stiglitz immoo maal jedhu lafti namni iyyannoo iyyummaa filatu iyyeessarraa kan dhalate manni itti baratu mana barumsaa akka loonii walitti qabamanitti. Kan dureessa kan baratu bakka saayinsiiti, bakka laabiraatooriiti, bakka teekinooloojiiti, bakka hammayyaati. Namichi achii ba'ee fi namichi mooraa keessa ba'e sun akkamitti walitti dorgoma? Soo humni hiyyeessaa vishee saayikilii humni isaatis hiyyummaadha jedhee argiiwwan. Yoo hiyyummaa filanne ta'e yoo hiyyummaa saba Oromooti ta'e jennee yaadne alatti wal ijaarree halkanii guyyaa carraa kun fiiguun nurraa eegama. Karaa kootiin galatoomaa Happy New Year. Meeshaa malee yeroo tokko irra nuu akka duraa fi gurgurame guddaa galatoomaa isaanii jenna. Akkuma beektan tattaaffii hawaasni keenyaa biyya kana keessa godhee Oromiyaa lammaffaa jedhamtee moggaafamtee. Yeroo ammaa kana kaansilaar oofisii magaalaa kanatti banamuuf deemaa jira. Wanti barbaachisu hundinuu xumurameetii jira. Silaa akka karoora kanaan duraatti guyyaadhaa banamuuf ture. Kana gootanii isaa waliin dhuunfatti haasa'uu hin dandeettanii
yeroo gabaabaa boos gaabiillee fi haa turannee booda as turuun taasisuu dandeettanii dhuunfaanillee karaa ittiin haasoftanii faayinaanshaaliin waan ciisummaa of keessaa qabanne ciisummaa of keessaa qabu dhuunfamaan isaa waliin haasoftanii jechuun san goona gama kaaniin akkaawuntii riibaa firii yookiin ammoo akka amantii islaamaatitti dhalaan ala ta'e sanillee banuu fi qophiidha. Saniif ammoo foormii addaa jedhanii foormii san warri barbaadanii foormii san addatti fudhachuu jechuun obboleessi kenna amaan booda isinii jira. So amma asuma irratti aanuun gaafiif deebii haala tokko yoo fudhanne gaafiif deebii kanaa if you limited to just 2 minutes 2 minutes caalaa akka hin dabarre. Baankii naafanne Birhaan Intarnaashinaal Maalii Baankii yoo ta'u, baankii uummata Abashaati. Abashaati foormii kana guuti paaspoortii kana guuti kana kana guuti mana ila hundaa siinii kanina waan kana kana jaalla. Amma gara kana sagal hundi hin deenye. Gariis guuree ofii koonis garii koo waggaa kutachaa dura. Sheerii afurii yeroo sana maallaqa guddaa sheerii afurii yeroo sana beekanii maal kadhame sana. Kanaaf baankii kun maqaa itti moggaasanii akka guddanne godhame baankii OBO jedhame. Haadha OBO bakka sadii jirtu. Ammoo OBO bakka sadii jirtu bakka sadii baay'ee dhugaadha gaafii muraasisan. Waan amantii saddeettan hawaasaa fi alaabaa biyya qabu lafa gartee bakka bareedduu first class bakka taatee bakka baaburii isteeshinii asii eeyiruu turtee. Kaartaa sanitu gartee. Waa isa mana bitatu. Manni kuni kaartaa biraanii qabu. Kaartaa biraanii kana baafachuu namni kuni baatii sadi baatii afur ta'a. Ati miilan deemti miilan deemu itti harkaan deemu. Ammoo hojii guddaa isin beekataa jiran akka na fakkaatutti ba'aa guddaa asii fudhatanii biyya keenya jiranii ba'aa kana akkamitti hojii irratti oolchitan suuri simbira jiru. Tabiraati kun yoo bakka ta'e jiraan koneekshin jiru dura namoonni duraati suuri qullubbee tajaajila keessaa itti fayyadamu barbaada ta'a akka itti sassaabaa ta'uu. Kana qofaa mana ijaaran yookaan lafa isitti nu qopheessee mana nuyi ijaaree nu kennamoo qarsatii kana walii yoo qabsiifne lubbuu lafa soqatee lafa sadiirra nu ijaarte. Yoko kan jaamu aadaa naannoo ta'eetu guyyaa Arusha. Jamaatuma na walitti dubbatu. Hojii tokko tokko mana mana dheeraa tokko keessa dureessi deemee jala kan bilisa dubbatu. Ammoo dhiira dhaabee naa dhaabee jechuu. Taa'uu yaada qaba. Akka bareeda ibsi kompileesi keessa. Akka biraatti nu gammachiise sabboonummaa keessa deemee keessa dhaqu. Yaada namni fudhatee haasawa dhumoo. Garee ijoollee nama dhibbaa lamaan dargaggeessi fuudhee turneef oolmoos doolaara miliyoona lamaaf cinaa lafa hagennee jira. Kanaaf wanti faayinaansii wanti qofaan saasatiin ta'e wanti nu barbaadu isin irraa akka barbaadu nu seetan. Yaada baay'eetu ka'e yaadni ka'e kun afurii fi shanitti addaan dirreedhaan hin beekamu. Tokkoffaa kan faayinaansii wajjin wal qabate mana jireenyaa ta'ee biizinasii wajjin wal qabate waa'ee liqii wajjin kan wal qabate. Kan lammataa waa'ee mabaabichaa kaayyoo isaatii fi waan hojjetu qabate kan gaafi gahe. Kan sadaffaa Islaamik Baankii irratti hubannoo gaarii akka kennamu yaadni kan ka'e. Kan afaffaa waa'ee shayii wajjin wal qabatee waan dura yaadni kan ka'e jechuudha. Akkauma kanaa baay'ee namni baay'een kan kaase irraa calqabaa. Namni baay'een kan kaase waa'ee liqii wajjin wal qabatee. Kilaasii uumamuu qabu jira. Dhugaadha immoo hin jira. Liqii kun yoo kennamu diyaasporaan paakeejii
diaspora tin akan fayadam awasni pun pakai jisani akan sentimi tae hawasa biya ke sejuru adat lalame biya tinis syaraf ala berbal binus syaraf ala berbal syaraf ala adanya amba biya sekesa juga pacam tujuh tae kesa kekuante insentimi ada-ada kena bangboli karatin bisnes ini juga dari si tidak dia mengasa kerja di sekarang dan dia juga yo karat pun opportunity cost baca set di kena dia ini kita mesti bangboli world of home itu bangboli mantu segata ofi kau segata atasan kau bangkin jadilah ianya segata bahasa dia segata bahasa kota berbuat jalan waktu asyik kristen ikin sarga tanah gana gana kana kaya bejira nus dura bambas ne wan murasakan bangkoli infarat pes gore pas ne turi gaba bangkoli infar perkara bode mohonan aku berarti kasih lanjut bangku udah hanya jenuh dobo di kamakinya hawa sekenya kabar kita hawa sekenya lagi ngerja kita jadi wani ini esit juga hikmah bangkit mufa agama Sangkar ke ibu, gerbang bukan yang awal yang tidak pakai sini. Ada dengan tiga ini. Boleh, awas ijarame kata tidak pakai betul dalam. Hukum fakir kufir kata ti mana betul te jahat tu dalam. Kuliah dan mukawa jadi. Rupanya ni wando kamu jibisa amra kamu jibisa sabar kamu. Garu ni awal, kulit tahu kami awal. Karena akhir itu dijadikan menjadi nak jadi ada berbahasa. Waktu fungsi tahu kami wanita membebukan, namun termaik akan kondominium diaspora agak ini, namun agak ini karena kalmai kisah itu. Mana kondominium ini agak menyebab tu berkemal, ufai cara sana akan tiba bau berkawat. Nomor dua bel, orang tu. Kalau misalnya kita timbal itu, kata cara sembawa dia nombor yang dia. Kalau nomor dua satu tembaga kata tu, dia ni mungkin. Yang kedua ini umat itu bujang besar, itu kerap berbanding dengan dia tak kasih dia. Amat sistem dibaca di media. Kami modumma, amodumma ni. Modumma harapan segala orang je dari kuliah di kenyang dan media. Nus modumat itu. Ini berarti harap ia lebih banyak jadual anda fokusnya ke dalam kau. Lupa dia pada itu, dua belas dah tiga dah mesti dapat. Bangga dia sudah tiga dah mesti dapat, bangga awak sudah tiga dah mesti dapat. Aku sudah dalam kau kerja yang itu kasar ini. Sudah kerja itu, aku kamu semua sih agak makan kandang. Mungkin manis itu aja yang nyatis kesan untuk kamu atau wajar nyatis dari hari kesan Dengan mewantau, karena teori agak seberapa Teori agak te, kan kepala di netizen sistem kota Venus Tukar berapa berbar Karena unit ada juga Garu Sekentar ke situ be Bangun itu fakta dari sebuah ini Ini dewan jende itu kan Nus kurma juga Undang garu, awas dia Wali jari itu be, kamar lalu bini Mayak jam, akatan tidak pak agak Aku lakukan sesuatu mungkin sesuatu orang karantin, bagaimana persisitasi, bagaimana nama berikut dan tim mana jenis peraya kemana, jepu kasih berapa. Agar kita juga dengannya dalam masa di tahun ini agar kita juga dengannya hubungi kerja aja. Kamu betul, aku nak bantu tu, wanita bantu mana, wanita bantu ini, boleh bantu. Mana lah masa di jenis anak kegabungan jual tak, like apa pasal apa tak ikhiti konservasi ni kafal juga. Mana lah bawa kita ikhda mana ikhda kita ni dalam kerja cuma desu. Terus dia akan lemani kafal juga desu. Yoji an kan mana lah mana nanti kafal nanti dah dolar agen aku jatuh jatuh kata jadi like. Kuma lah masa bulan dah, kuma tu pura bulan dah, ibu saya desa bulan dah. Ayah kita mau ke kuma lah masa bulan nanti dah. Ayat yang mukmal mendengar itu betul betul dengar. Ayat ini pesan dengar, wajib pesan dengar. Jangan wajib pesan dengar. Bisa dengar. Aku mahu dasar. Namun dari satu ke dua ayat,
akan rasa ni dia mula dah. Namun cuma kepada mati uji ni, wanita wanita ni dia mula desa. Wanita ni dia mula tetap atau kau tua kepada kita kalau lebih ini fitura. Bagi saya lama bukan tadi, arah kesempatan di sini, acara akan ada mula desa yang cepat. Balik wanita ni jadi ni. Kau tak mungkin kefas, tapi tiga lah dia cuba dia cuba. Kuni apa lalat tak? Apa ada bahasa rakokau. So, wan itu kan dulu sih kok, oga sudah sih kita macam apa kan? Jadi apa kaya? Nampak oga sudah sih kapal dan dunia. Nampak ini kan oga sih tidak kapal dan dunia. Tada sa oga siapa yang ke nanti tanda, anu mana offer lah kita anu jadi dunia. Gak mau kita sana apa cawan deh tanda sana bulan anu. Anu oga sih nombor baru kali ini tanda jadi dunia. Karena oga sudah sih kita macam juga orang kita sudah kita kaji dunia. Sudah aku mah pun ada mata aku mah apa dia mula terjun gaya jadi tanam. Karena alat ini kami gamu yang kami ini akan tidak suci sistem ini anjir buka ejra mendadak kencang kabe kencang kawan betul mabne agama kadeh mabne agama ka dan dia melalui anda bangkit mata kau kan jauh sudah ni wajib sudah ni so ni macam kau bawa ni satu kan incal kau bawa ni potong kan kau ajar orang tadi tu juga kan incal kau bawa ni murah kat wajar tu mereka semua kan karato kau dia maju antar kau sahaja dia ni wajib you are welcome wajib ni hari ni acara si ini mana kau tu mohon dia muda dia jadi terang. Kami level kami ni, nampak level kami bangkit, level ini jendol, level terbaru jendol bangkit. Amma waktu itu pun ada Islamic financing kiote, investment kan jadi mungkin ada joint, ezer, joint, musyarakah, yoga juta, pun dua musyarakah, investment tu yang tinggal tak, tak ada ni. Kita kalau kita kesukaan aja juga deh. Ataf bangkit dapat yang lebih juga tu. Jadi bangkit ini mula bersejarah kamis nampi video itu. Isas bangkit mau apa pun dah tu. Lafak kakak dan kami dah berani kami deh. Sisa sedikit tuan kami deh bangkit isas itu dah tu si. Isas kita lucu dah tu. Kuni wan nampi lafak af jalan cuma. Nampi mana cumi? Di cuma. Nampi mana jalan kami? Fitumar. Ia tadi acara banking dari Singgalgaru Jada. Wanita beras kaya ni dia kan kamera kaya dia kami di banking Singgalgaru spesifikal ini berkebanyakan. Mari anda tulis dia sekarang jadi pada tingkat jam ugal untuk dia jadul. Awal pentingkan nanti. Perjuangan DNA bagi anda tu. Nampak bagi anak konsa mati aman abu nimbuk namun rapo kasih kau sejuk. Mati abang aman maupun abang konsa namun tuh kupan kuasa. Mana jarak jarak jadi ni? Mana jarak surah mana nama gra surah kata ni? Surah nama gra ergani. Mereka kebulu kuih jira, sila gaya jira. Mesha manawan tibit tadi je, amis. Gawa nama cik Mesha manawan tibit dalam kerjai. Mana HPC sumber, mana sijiru, tunjuk. So, orang orang safuk awak, dukan sogu, nafu. Jabatan kerjasa bukan tidak mencoba kerjasa, bukan dijaga pun ni, pasti kerjasa. Tokoh sobat tokohan nak kuni rapot aje. Ibu masih rapot, ibu masih kerja dalam bahagian yang berkuasa aje. Nama kesetiaan kerja rapotkan kami tiga jenis ni, bijak tidak bijak bagi anda yang mahu kopi sini. Real estate, walau berjalan kan nama tu kenyataan tu. Walau real estate kan nama tu kenyataan kerana orang ini mahu digantung. Boleh kata ni umne diaspora kahkanya kufeyo mana betul? Nutu kafala polisat kafet
the whole dealing, not what the task has to get back in yesterday. Medicine, even discounting in the government, special discounting, one of us and data discounting in the government. What you take, I'm beginning to come here. Like, country, club development, can Dr. Nasarai, can Haji real estate, can the motor Kenya, can the Aniwaji, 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 Magala is an anomaly, but it does the lala to the new. Karan and Yapo, Kasika Moya, one of the moon. Otherwise, Nami Magic of the Kushika study that any man who is a person by the Splatani, Manuka to get any more to tell you that it's where we are. Magic of the Unisio to tell you that you are with us. Martin and Matisha Kayatu, Martin Amanuvaki of the Amunuvaki, Martin is the origin of the Tanyaku. Namun dibagiin mati, amena rakom kamu. Namun dah kasih rakom kamu dari awal already. Bukan tu yang bisa aku di dia itu. Karena kan di sini gara-gara pun dadinya. Dikau jadi ini, amba soal apa tu? Dikriti kontribusi ni pun wajar nak bangkit. Akan itu jadi ini. Ijarah ni mak, kamu tu akan jadi dia. Wajar. Equity contribution in dollar and the fair of the regal ticket. No, it is a yemne, what you are in it. Can you go watch Abanilia? Abanilia Susi, Mesha Yaram Sibinu, computer to a part. Matisa. Then when you go face approach, can you order money to man again? Percenti maker again? Can you order of name? Yo, when we go about so day early signal, Rako Jo will timun the day. Can I believe that? Early signal. Okay, okay, kerana itu simpulan kita jadi, ikuti kontribusi ni, ambil tu sahaja semua. Harga dijual, perasaan, material, bintaratis, walin gune, mana binne, mana seluruh bintang, banki, alaiyah bagus. Nama saya ni, mana kena banki tu bintang, mak aji kiri awal tu jenar. Baiklah, safe jadi dah. Kalau nak buat jadual tu lain ni, beri saya dah. Mak aji kiri dan utara ke, baki orang kesel, orang sah sejauh ini pada tu ketika mana. Bodoh mak aji kiri, jitu sah kesel terapu berawal nanti, bintang bulutan tu, itu faham. So beri saya, ada apa yang sih nak angkat tadi kerja. Mak aji kiri, kalau mak aji kiri ni, abal tu kiri ni. Nubuhnya, mana kan, orang yang kena sih kau sendiri, atau apa orang yang kerja. Ini dia akan bintang bulutan jitu. Kanak kanak kanan dia muda deh. Namun tak pun nak kami deh si, tak degas ada berbaju tu. Bayar kurang. Namun Eropah ini jumbang dari lah kan jenuh bagaimana ti. Ia kesan tu sedang muda kami bayar segera kurang. Jumbang dari kan tak mau bayar apa ni. Namun dia jasa sentuh jasa mana sih bang. Wanita bagi kami ini awak cukup nak jadi ufkara. Jadi semua rahilin kau demi Yesus. Dua es dari Yesus sote jasa robot ya. Dua es sama te. Jadi semua rahilin sote pakai. Karena apa? Iuma kali apa kau dah tu baru bangkit si. Wan iuma kerti dewi dekat kan jadi bayi ramai kau biar Yesus tuan ni boleh. Ujat aku semua tani kemarahan dan kemarahan kami ni bayar dia. Apa yang sebelum mesinnya jalan ni? Ini rumah yang jalan ni low cost, bukan mau best quality wante. Kan akak mah asyik macam kata jalan sendiri. Asyik tinggal jalan mufli, dia tinggal jalan mufli. Teknologi hamba yang mufli,
akka deemuu danda'u hojjechuudhaaf karaa saniin namoota jiru gargaaruu qaqqabu miliyoona waan ta'eef rakkoon kun is not easy to handle. Namni liqii wabiidha dhala yookaan biizinasii dhaabbatu kan jiru jennee turan jiru. Inni kennamaa fi hin beekne kennaa ta'uu nama san beeku qaba akkuma asitti sirni kireeshitoon jiras waan jalaata jedhe waan xiqqootti kenne isaan teessi gocha laalaa yoo deemu ta'e kiliin beekne namni fudhatu baay'ee jiran. San ga'uun garuu akkuma kana akkuma biyya Ameerikaa illee ta'uu baate hin difalle wanti naan baay'ee jira kan akkasitti fudhachuun barbaachisaa kan sheree wajjin wal qabate riilee wanti namatti tolu. Dhugaan hin qalatti malee jechuudha. Miti dhugaan hin qalatti malee jechuudha. Dhugaan baankii kana namni dhaabillee as keessatti bakka kanatti sartifikeetti baasee agarsiisu dhugaan baankii kana gaafa tokko sirriitti bartu. Haalaan leenji. Hunduu dhugaan dhugaas baasa. Inaaf irratti duulamee siyaasa irratti hojjetamee akka lafa Oromoo uummata Oromoo qabanii funyaan qabatee Oromoo irraa gara qabu godhanii agarraallee akka funyaatti hin deemne taa'a. Kunoo I'm really very much happy. Sartifikeetti isaanillee harkatti qabatanii dhufu isaanii jiru. Kanaan baay'ee yoo ta'e jechuun barbaada. Sheeriin kan Printingis kan calqabe jira kan yaalaa jiru jira. Dabee Ameerikaatti banuun danda'amu salphaan garuu nama bakka bu'ee hojjetu laalaa jirra asumaa koree keessaa bootashitee jiru ogummaan adda dhuufollee kontaakt pooyintii ta'anii ammaa as koree koominiitii keessatti goone fuulduraaf immoo nama ergine yeroo yeroodha akka ammaa kana bannee waggaa meeqatti yoo ta'e yeroo yeroodha nama ergine wal ijaarree neetwoorkii humnee bakka itti hojjennu jira nama siistamaaf immoo hojjetu ijaaruuf bakka buutuun nu barbaachisa sanarratti hojjechaa jiru. Interestiin baay'ee shakkina islaamik baankii kee moodeelii afurtu jira addunyaatti fuul fireeji islaamik baankii sabsiidarii islaamik baankii fuul biraanchi islaamik baankii wiiloo islaamik baankii moodeelii kun arfan addunyaa ta'e biyya keenya keessatti kan eeyyamame wiiloo moodeeliidhaan Dubaay keessa jira Saawudii keessa jira bakka hunda jira. Kanarraa kaanee haga maaliyyaa nama keenya ogeeyyii keenya argine iskoolaarota adda addaa sheek ziyaar kan gorsituu kibba Afrikaa keessatti nama beekama dhufanii barannoo adda addaa akkamitti deemu waggaa sadii ol nuti sirriitti xiinxallee waan deemu waan ta'eef waan seera guunnan uummatatti gadi ba'an wal sobu kan namni biraanis soba sobeen nu gowwoomse sobeen nu saamu sobeen akka nama godhe jennu san immoo deeminee nu sobu sin barbaadu akka uummata oromoo akka taa'a oromoo kan dhiyaa suuraa kan ga'e inaasoo na wajjin siiftiin maal akka ta'e wanti dogoggora kan jiratu waan jiru isa fudhannee ilaalu. Kan rileeshinshippii yaadni ta'e baay'ee barbaachisaadha. Qaama qabaachuu qabna. Walquma qabaachuu qabna. Halkanii guyyaa irratti hojjechuu qabna. Gallee rafuu qabnu yeroo rafuu jarri rafne baay'ee jarri halkan sa'aa ijaatti wal ga'ee jiru erga keenyaaf. Keenya namni ammas sa'aa ijaatti sa'aa lamallee waan eegu natti fakkaata. Amma biiroo dhawoo sa'aa kudhanii fi walakkaatti Finfinnee keessaa kan jiraanne godhanii jiru. Kan jiraatu baadiyyaadha. Amma an biiroo caffeetti fi keenya wal bira yoo foddaa dhagdaa dhidhaan sa'aa kudhanii fi walakkaa namni feestaalii isaa baatee fiigee deema. Zaniin gala karaa dhaabbachaa bula galee rafa halkan immoo ka'ee ba'a. They don't have the time to discuss about the economy. Kana keessa baanee arganii guyyaa wajjin bayyachaa deemuun nurraa eegama. Dabbiifitti waan jedhameef akkuma madii gadi gabaabsichaa jiru gabaabseera galatoomaa ta'a. Namoota beeknee baadaruu koo baay'isoolidaantii odaa oromoo bilisootaatii ofirraa bilisootiis ammoo oraa jennaan naan yeroo baay'ee bilisoowwan nama bilisootii qabu nama yeroo baay'ee uummata oromoo gargaaru as keessatti illee nama tajaajilaa jechuu yeroo beeraa
ko jamaatu fe kana wani na gine fi executive directory mana kana fi ko ya ko tita wa ta ma ko ko ta fi to ga ke na mun be tani a yo kana ti ya de ruko o ko aman samir o ko aman ba so dan ti banki gam ta ko mi ate ko har tile na ma ba e technology ba ka kana bu so ke ya ba ko ta ti jiro after that sami penan ka na o ko aman samir dari bahwa Thank you.
In recognition of your dedication to uplifting and empowering our farmers, farmers' life in Ethiopia and beyond. Thank you. One, two. It's really beyond expectation by your name. For a moment, a cordial, a cordial girl, then the one what we are. Amaka, for me, I do. For me, I hope. But the way is the way, Minnesota is really different to more we have done. Kotei pula Kenya berarti perbandingan dalam menjadikan jeda mereka itu aset dan transform dia juga jaga obat bilion sedih pun kotei pula ada dikikir kami balik obat gaya bersyah cakap kalau kotei pula dia buddha pun sebaik kita ni hujah hujah di jendela sekitar walaupun warga biji buddha dia